Akshama harkafuun irraa kun miidiyaa walaba ammataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaati. Amma duusin dhageechiif nu duwwaa jiniin ana yaadateeti. Gareen ABO shanii mootummaan Shoorar keessummaan farrajee kan isaan waraana bilisummaa Oromoo jechuun of waaman godina Arsii Bosona Gaalamaa jedhamu keessatti iddoo leenjii guddaa banachuu jiraattonni hiddichaa miidiyaa walaba ammataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaatti himanii jiru. Bal'inni oduu kanaa akka ta'anutti dhiyaata. Gareen ABO shanii mootummaan Shoorar keessummaan farrajee kan isaan waraana bilisummaa Oromoo jechuun of waaman godina Arsii Bosona Gaalamaa jedhamu keessatti iddoo leenjii guddaa banachuun achii socho'ee aanaalee akka shirkaa, roobee, leemmuu fi bilbilloo akkasumas digaluu fi xiijoo keessatti uummata irratti ajjeecha saamichaa fi ukkaamsee fudhachuun qarshii itti gaafachuu dabalate manneen barnootaa, manneen nama dhuunfaa fi buufata gandoota baadiyyaa gubaa jiraachuu jiraattonni godina Arsii aanaa shirka maqaan isaanii akka hin caqafamne barbaadan miidiyaa walaba ummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaatti himanii jiru. Ji'oota dura garichi godinoota Wallaggaa Afran keessatti Haleellaa Raayyaa Ittisa Biyyaa damdamachuu dadhabee jennaan hundu'eetoo kan hafee gara godina Arsii Bosona Gaalamaa, Kaakkaa Bosona Qarsaa fi gara Gaara Cilaaloom akkasumas Shawaa Bahaa Gaara Boosatti jedhamutti baqacha turuu kan himanii jiraattonni hiddicha. Keessattuu yeroo ammaa bal'inaan mandheeffatee iddoo leenjii guddaa banachuun sirriitti socho'aa too kan jiru Gaara Gaalamaa iddoo jedhamutti akka ta'e himaniitoo jiru. Inumaayyuu yeroo ammaa gandaa gandatti gadi bu'ee dabballoota isaa filachuun gocha badii irratti bobbaasaa akka jirus himanii jiru. Dabballeen isaanii kunneenis magaalaa hunda keessatti bifa jechuun danda'amuun hojii guddaa basaasaa akka hojjetanii fi namoota maallaqa qaban adda baasanii akka kennanii fi buchisiisatoo akka jiran himaatoo jiru. Gareen kun waggaa lama dura gaara kana iddoo addaa Gaara Eelee jedhamutti bulchaa aanaa shirkaa kan ajjeesee ture yoo ta'u gaara isaa gadi jiruu fi aanaa digaluuf xiijoo Bosona Shaaldoo Jiigeessaa jedhamutti immoo polisoota aanaa digaluuf xiijoo afur ajjeesee kaan ukkaamsee fudhachuun hanga ammaatti as buuteen isaanii otoo hin baramin jira. Kajiraattonni aanaa shirkaa jedhanitti yeroo ammaa karaan Asallaa irraa ka'ee Boqojjii keessa darbee shirka geessu Gaalamaa keessatti fulbaana tokko bara 2017 irraa kaasee kan cufame yoo ta'u garichi ummata konkolaataa lama guutuu butee Bosonatti naqee dararaa jiraachuu fi qarshiitti gaafachaa jiraachuudha kan himanii. Hanga oduun kun qindaa'ettis karaan kun akka hin banamne miidiyaa walaba ummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa qulqulleeffachuu danda'eetoo jira. Ana shirka irra karaallee cufameera. Gaalama irratti cufame makiina lama ukkaamame gara Bosonatti fuudhanii iddoo gaalama gidduu keessa qabanii kan qabame makalakaan yoo ga'u dhufaasa bananii. Namni makiina lama ukkaamame bakka jiruun beekamu bakka wanti jiru lakkisaadhaan. Jiraattonni godina Arsii aanaa shirkaa akka jedhanitti yoo ta'e iddoo kana Raayyaan Ittisa Biyyaa lakkoofsi isaa xinnoo ta'uu isaa irraa kan ka'e yeroo dhiyoo magaalaa keessatti shira qaamoleen siyaasaa raawwataniin kan garichaan ajjeefaman jiraachuu dubbatu. Akka fakkeenyatti garichi bulchaa tokko xaareetaa irratti ajjeefamnaan warreen siyaasaa Raayyaa Ittisa Biyyaa Bosonatti erganii garee Shoorar keessa harka garaa jalaatiin magaalaa xaareetaatti galchanii baankiif manneen namoota dhuunfaa akka saamaman taasisuudha kan himanii. Otoo mootummaan cimee caasaa isaa kana qulqulleeffate nuti ummanni duuba hiriirree qolachuu ni dandeenya waan ta'eef mootummaatti nuuf dhiyaa jechuun jiraattonni aanaa shirkaadha miidiyaa walaba ummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaatti dhaamaniitoo jiru. Bakka wanti jiru lakkisaadha biyya kunillee bakka makalakaan illee baay'inaan hin jiru. Guyyaan badanii galgalaan tuufanii asillee gara xareessa kana kan jedhamu shirka keessatti nama hin fuudhanii ajjeesanii. Kan caalaa bakka gara gadi shirka makina keessa bulchaa wayii ajjeesanii bakka ABO shaniitu ajjeese. Ambulaansiidhaan fidanii polisaabaa geessanoo geessanii achi makalakaan gara gaalama ergameeti. Ijoolleen muka achi keessa dhufanii baankii hoteela dhayanii bakka namallee makalakaa wallee tokko ajjeesanii. Yeroo nama jibbisiisaa aga danda'ama yoo danda'ame matummaan odofalaa nu godhe bakka qonnallee hin qonne bakka gara gaxarillee nama deemu hin jiru.
Onna inkonni kajeram ana kam kees ganda kam kees. Kirka kees ta kirka sole digalu ada ektara shanta makana inkotam ne baka ganda le gubama jera mana barno ta le gubama jera barno nille baka homa njiro baka kon nille homa njiro nam ne amma rakko ta e magala se ne mana kira ne kumalama kumasari kavala jera baka oji yu njiro baka agaranda ma odanda ne uro moduma da pala wai uro nukote. Nani namoni kababanku ni uomi kankababan? Ini nama segala budani aku rena jasan. Enggak demo ya rumah jana topen jasan. Bayar gara robe kanara tiga raju. So jangan jadi mulai ajaile baka le kuda topa jasan. Kuyu maguja nama jasan ini agan jasun dandam. Pantai jero rakyat ada aga dandam itu rumah rumah para nunggu de. Namni amma kor nambulo dongko ini jiracu dongko jasan jiracu dandam nama jual. Kurang kan kamu ingera tambah sih ingera kerja selingera. Jadi kau ni bayi nak kamu? Bayi nang kabane. Esat lenjiu, bagai don lenji. Sani imbe kama? Imbe kama ya dalam mama ke soro. Musim manci mati hari. No lenjia lekno. Jangan deh ne. Baka wanda gunung guna sila. Baka masalah. Ada kena masalah kelen deh ma. Jadi kalau bosanat deh mani bayi nak kabane. Esamu. Bawa masalah kan dikata deh mu nama ulpada. Mana lembu gubani, abang ini sama nih gubani, kan dah lembu gubu jemaran. Nama doktor ragam lu na tu ko ada, ko mah ibas adet nama dapat nih gerama. Ya, sare nanti ke doktor pon na ko tu, jual le mah nanti cojim fudani, kodiyo afur fudani. Orang yang kalah ni, cuma ada basah dia terlalu putih. Nanti cerunnya orang orang teh ni baik. Tapi ni kan orang dah tahu, akan mesti amat tapi ni yang kawaja. Esau dan dah tak siap ni nama ulfara. Irade debini jiratoni irako muda tek awam otum mati eru yoke nani aka ana shirkat ikiti davarsani garicha ke nuni garichi nutibilbile waan isina softan agenye jiraje chuni nutiwaan adatanifi waangonu tamne manafi manne kenya ganne garamagalati bakanne rakwa makesa jirasi jirani jiratoni makani zani na agenya sanif jecha aka hincha kafamne mbarbadan aka ada jirato takanati otae bakatani magala kesa tikrefatani ta unu ba era kisata ejra wanta efi malu motumma biran rakko kana nuf gajechun amani to jirum makana kulkulle fachu dafi anga ota godinasta e kana na bira bilbille yero daf imil kofnem yero milkayeti debi sani wajin qabanne kan niyanu taam Ayani Maulida Uga Kumto Kofi Diba Afurif Sagaltami Sagalafan Guyaburu Kan Kabajamuta Umani Mariet Immota Islamumma Beksise Jiram Ayani Chi Waita Kabajamu Hoji Gari Nabi Muhammad Hojjetan Yadachun Tau Akkakabu Walitikaban Kore Kabaja Ayani Maulida Sheikh Abdullah Mid Ahmed Ibsani Jirum Hawasni Muslima Waita Ayani Cha Kabajamu Na Mota Rakatan Degarufi Arkakalegi Gargarun Tau Akkakabusi Amani to jurum. Jerman halumat imo jeta fi hoji irratti Kenya wajjini wali galalin lamile Kenya kuma lamaf shantamataane gara Jermanitti furachu fi himte jirtim. Dal inyudu kana akatan utriyataam. Kenya af Jerman halumat imo jeto ta fi hoji irratti wali galalin lamile Kenya kuma ibala maf shantamataan gara Jermani ergu fi jerame jiram. Waligalte kana presidentin Kenya William Ruto fi Chancellor German Olaf Scholz kan malate sanidam Avropa kesat dinagde cima kan kabdu German lamile Kenya kacaru fi jecha sera godan tota akka lafistu waligalte jirtim deenya kana Kenya dargaggota she eddu fi carrawji umu dattabuni rafamni biyati kesatti alate toturun kayadatamudam German ammo ankenomna nama wan kabdu fi lamile Kenya kan Fura cura fi wali galte kana malate sura kanima mem. Motum manjar malakof sana mota seran ala. E tigo dana nihir isu fi mali eti fayyada muke sato ko wali galte biyota walini taasi sura jeta mejram. Wali galte nkuni sila milen Kenya seran ala jerman kesa jiratan. Jumlaat ang biya saniti debi famu ambisa jeta me
kaafame tojra yermanini biyota europa godanto tehdu simattu kesa bara didama kudashani anga bara didama kudaja kafranjota warana siria ordufe godansa hedduminane gara germanit taasifamen biyattin inamota miliona tokko simatte tojirtim erga warani ukraine egale ammo lemile ukraine miliona tokko tuqalama simatu isheti kanimamum angawni germani lemile kenya oji sani fi eyamame waita egalani eyamni ijrenya kan yerof jedame nikenna mafi jedame tojram akata wali galte biyota lamanini lemile kenya germanin kesatti barnotaf yokin lenji ogumma fi visa yero dera argachu dandum bura wali galte kanani ogeyi it kenya waraka amerikanessa ogumma qabachu batanille german senani ojjechu dandau jedame jram mutumman biyota lameni ojjettota baratani barnota ogumma kanneni umurani yokin ammo ragan barnota university sani yero fudatama argate german senani akka ojjetani deggarsi ni taasifama fi jedame tojram lamilen America fi Britain namota sodomi torba Democratic Republic Congo ti duti ratti murtai kesa aka argaman himame jiram lamilen America fi Britain namota sodomi torba Democratic Republic Congo ti duti murtai kesa ti aka argamani barame to jiram namota sodomi torba Democratic Republic Congo ti funkolcha motumatini walqabate duti murtai kesa lamilen America sadida balate lamilen Britain Belgium fi Canada ni argamum namoonni kunneen aleella ji'a caamsa keessa masara prezidaantii fi mana michuu prezidaantii irratti raawwatame dursuudhaan kan himatamaniidha. Kiristaan Malanga lammi Ameerikaa kan madda Koongoo qabuu fi hoogganaa shira kanaa ta'uun kan shakkame keessa tokkodha. Yeroo aleella kana irratti namoota shan waliin ajjeefame. Walumaa galatti namoonni 51 mana murtii waraanaatti dhimmi isaanii kan ilaallamaa jiru yoo ta'u adeemsi dhaddachaa TV fi raadiyoo biyyaa lessa irratti kallattiini taamsa eeto jiram. Lammiilee Ameerikaa duutitti murtaa'e keessaa tokko kan ta'e ilmi Malanga Marseele kanaan dura abbaan isaa yoo inni fonqolcha keessatti hirmaate malee akka ajjeesuuf isa doorsisu mana murtiitti himeeto ture. Hiriyaan isaa Taylari Tompisaanoosi adabbiin du'aa itti murtaa'e jiram. Lamaan isaanitu umrii isaanii waggaa 20 keessatti kan argamu yoo ta'u utaatti kubbaa miilaa waliin taphataato turanim. Haati buddeenasa Miranda Tompasani jawatabajjii keessa BBC takka himtetti yoo ta'e akkamitti akka inni Democratic Republic Congo taaqe ilaalchise maatiin omaa quba hin qabu jettee jirti. Waan ta'aa jiruu fi waan hin beekamne kanaan guutummaatti rifannee jirra. Wanti hubannes kan googlii irraa argachaa turreedha jetteeto jirti. Lammiin Ameerikaa sadaffaan Beniyaamin Zaalaamaan Pooliyuun Kiristaan Malaangaa waliin fedhii daldalaa qaba ture jedhamee jira. Akkasumas kan biraa murteen du'aa irratti murtaa'e nama lammii Koongoo fi Beeljeem Abu Jeen Jaakuns Waandoo jedhama. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Obiliinkan miidiyaa mootummaa chaanaal RT jedhamu harka mirgaa waajjiratti karaashaa ta'eera jechuun dhorkaa haaraa irratti kaa'eeto jira. Bal'inni oduu kanaa akka armaan gaditti dhiyaata. Ministeri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Obiliinkan miidiyaa mootummaa chaanaal RT jedhamu harka mirgaa waajjiratti karaashaa ta'eera jechuun dhorkaa haaraa kana kan kaa'e yoo ta'u dippiloomaatiin olaanaa Ameerikaa kun guyyaa jimaataa kaleessa ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin RTN miidiyaalee mootummaa raashiyaatiin deeggaraman keessaa tokko akka ta'ee fi dhoksaadhaan kan diimookiraasii Ameerikaa keessa tuffatu jechuun ibsaniitoo jiru. Itti dabaluunis Obiliinkan mootummaan raashiyaa RT keessatti dandeettii saayibarii fi dhaabbata tika raashiyaa waliin hidhata qaba jedhanii jiru. Arritiin gama saasaa Obiliinkan kana toora eegsi isaa gubbaatti dabarsuudhaan konspaayireesii tiyoorii haaraa Ameerikaati jedheenii jira. Dubbiimtuun ministeera dhimma alaa Maariyaa Zaakaarovaa Okaraashiyaarraa kaa'ame keessatti Ameerikaa keessa ogummaa haaraan jiraachuu qabaata jettee jirti. Qopheessituu olaantuun chaanaalii Arritii Margaariitaa Timooniyaan himannaa fiilannoo Ameerikaa irraa dhiibbaa taasisuu fi yaalaa jirra jedhamuun kaa'ame ilaalchisuun hojjettoota dhaabbatichaa hedduun kan deeggarsuma Ameerikaa
Amerikan achumatti baratanii fi barsiistota gaariidha jettee jirti. Waajjirri dhimma alaa Amerikaa dhaabbata miidiyaa duraanii Raashiyaa Tuudee jedhamuun beekamu dhoksaadhani dhiibbaa taasisuun yaa'insa odeeffannoo akkasumas filmaata loltootaa irratti biyyoota Awurooppaa, Afrikaa fi Kaabaa fi Kibba Amerikaa keessatti socho'eeraa jechuun himateetu jira. Oduu Amerikaa keessa otoo hin bahin Tiraamp baqattoota saree fi adurree soorataa jiru jedhaniin jumlaan ari'uuf dhaadateetu jira. Pirezidaantiin Amerikaa duraanii Doonaald Tiraamp baqattoota saree fi adurree soorataa jiru jedhan jumlaan ari'uu fi dhaadatee jira. Tiraamp baqattoota magaalaa xiqqoo Ohaayoo keessatti bineensota manaa kanneen akka sareef adurree soorataa jiru jedhan jumlaan ari'uu fi kan dhaadatan yoo ta'u, torbee kana keessa waayita duula filannoo gaggeessanitti baqattoonni karaa gara Heeyiti irraan gara US seenanii bineensota paarkii keessatti kunuunfamaa jiranii fi bineensota xixiqqoo mana jiraatanii namoota jalaa qabanii soorataa jiru jechuunsaa falmii guddaa kaasetoo ture. Spring Field irraa eegallaa jedha Tiraamp godaantonni magaalaa kana balleessaa jiruu jechuunis himate. Magaalaan bulchiinsa Ohaayoo kan guddinaan lammaffaarra jirtu kun harka wanbadeewwan Veenzuwaalaa jirti jechuun himata hin mirkanoofne dhiyeesseto jira Tiraamp. Aangawoonni magaalaa Spring Field dubbiin hin mirkanoofne fi himannaa sobaa Tiraamp dhiyeesse hawaasa keessatti rifaatuu guddaa uumeera jedhaniito jiru. Dubbiin Tiraamp kun miira sodaa fi doorsisa babal'isuun inumaa manneen barnootaa hedduun akka cufamanillee taasiseera jedhee jira. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden eegumsi fi himanni lammiilee Heeyiti magaalaa Spring Field keessa jiraatan irratti ka'e kun dogoggoraa fi hundee kan hin qabneedha jechuun ummanni akka tasgabbaa'u dhaamaniito jiru. Wanti kun dhaabbachuu qaba. Wanti inni hojjetaa jiru kun dhaabbachuu qaba jechuun dubbii Tiraamp dubbataa jiru irratti yaada kennanii jiru Pirezidaant Baayiden. Tiraamp erga magaalaa Spring Field keessatti baqattoonni bineensota manaa xixiqqoo kanneen akka saree fi bineensota paarkii keessa jiran akkasumas daa'imman ajjeesaa jiraachuu dubbatee torbee guutuuf jedha. Kana gidduutti amma immoo godaantota akkas godhan jedhan jumlaan akka ari'u waadaa seenee jira. Tiraamp wayita kibxata darbe falmii duula filannoo morkaattuusaa Kaamilaa Haarisii waliin gaggeesse irratti waa'ee bineensota nyaachuu kaasee jira. Poolisiif kantiibaan magaalaa Spring Field akkasumas bulchaan Ohaayoo Maayik Diiwaayiin dubbii Tiraamp hundee hin qabne kana balaaleffataniito jirum. Jiimaata kaleessaa sodaa dubbii Tiraamp uumerraa kan ka'e manneen barnootaa sadi Spring Field keessatti cuufamaniito jirum. Kantiibaan magaalaa Spring Field Bob Ruu akka jedhanitti sodaa guddaa kana kan uume dubbii dhimma baqattoota Heeyiti irratti Tiraamp dubbateedha jedhanii jirum. Kana malees gamoowwanii fi manni barnootaa tokkos dursanii namni akka hin seenne dhorkaniito jirum. Tiraamp waa'ee godaantota kunneenii fi dubbii taasise irratti wayita gaafa akka jedhanitti Ohaayoo magaalaa Spring Field keessaa namoota jumlaan ari'uuf jirra. Kanan jechuu danda'u kana namoota kanneen baasuuf deemna Veenzuwaalaatti isaan deebisna jechuun dhaadatanii jiru. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurreetoo jirra. Qophiilee miidiyaa walabaa mataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa fan wajjiniin turtii gaarii.